Dhaloota haaraa mammaaksaa fi aadaa tarkaanfataa irratti guddisuun ammarraa jalqabuu qaba. Akkaataa itti hawaasni tokko dubbii ilaalu, yaadaa fi aadaa isaa dhalootaa dhalootatti dabarsu baruuf weedduu, abjootee, mammaaksa, hibboo fi jecha isaa dhaggeeffachuun nama gargaara. Kanneen keessaa mammaaksa fudhannee haa ilaallu. Mammaaksi jireenya guyya guyyaa keessaa kan maddu waan ta'eef irra guddaan isaa dhugaarratti hundeeffama. Sagaleen inni ittiin mammaakamu akkuma weedduu gurraaf tola. Hin irraanfatamu. Dubbis akka urgooftuu urgeessa. Akka soogiddaa mi'eessa. Eegaan mammaaksi qalbii nama dhaggeeffatuu ofitti harkisuu qofaaf miti kan mammaakamu. Nama dabee karaatti deebisuuf, badii irraa akka of eegu gorsuuf yookaan tuffii agarsiisuuf dubbii yookaan haasaatti makama. Mammaakuu beekuun beekuu caalaa haala jiruu wajjin wal qabsiisanii yeruma sana mammaakuu danda'uun ogummaa mul'isa. Garuu iddoon taanetti mammaaksa hin taane mammaakuun wallaaluma. Beekaan waan dubbatu beeka. Wallaalaan waanuma beeku dubbata jedha Oromoon. Mammaaksi dubbii osoo hin dheeressin gabaabsanii kutuuf ni mammaakama. Hakkifatanii waa tufan mammaakanii waa himan jedhee Oromoo yeroo mammaaku mammaaksi ergaa of keessaa qaba jechuu isaati. Mammaaksi gaarii haa ta'u malee yaadni inni himu sun yeroo hundaa dhugaarratti kan hundeeffame miti. Akkuma aadaa kan guddinaaf ta'uu fi kan gufuu itti ta'u of keessaa qaba. Akka fakkeenyaatti yoo fudhanne mootummaan dubartii karra cufaatti oolcha kan jedhu ni dhagahama. Kun attamitti ilaalama? Attamittis hiikama? Hawaasa Oromoo keessatti guddinaaf ni ta'a? Dubartii Oromoo akkamitti miidhuu danda'a? Maal irraas dhufe mammaaksi akkasii? Mammaaksi kun ijoollummaa keenyaa kaasee nutti himamaa ture. Har'as waan dhaabbate hin fakkaatu. Mammaaksi kun kan yaada namaatti waldiddaa fiduu fi qooda dubartiin Oromoo hawaasa Oromoo keessatti qabdu kan cabsudha. Kunis dubartiin haadha manaa taatee waan xinnoo irraa hamma guddaatti yaaddee fedhii ijoollee, abbaa warraa fi beeladi manaallee osoo hin hafin gahaa isaanii argachuu akka qaban beektee kan hojjettu attamitti waan mootummaa wallaalti? Guddisi ijoollee bishaan waraabuun, qoraan cabsuun, nyaata qopheessuun, kanarras dabartee hojii qonnaa fi oomishaa irratti bobba'uun hojii dachaa dubartiin Oromoo hojjettudha. Kana malees akka fakkeenyaatti yoo ilaalle kutaa Oromiyaa gara bahaa fi dhidhimaatti ammoo mana keessa jiraatan kan ijaaru dubartiidha. Eegaan kanneen hojjechuuf itti yaaduu hin barbaachisu moo sammuu isa kana yaadee hojjetutu waan biyyaa hojjechuu hin danda'u? Sirna gadaa keessatti qoodi dubartiin qabdu waldiddaa kana jabeessee mul'isa. Dubartiin Oromoo walgayii yookaan kora dhaqxee ni dhaggeeffatti, yaadashee ni dubbatti. Gorsa kennuudhaan murtee kora sanaa fooluu ni dandeessi. Kan irraanfatame seenaa, seera ni yaadachiifti. Haa ta'u malee dubartii waan taateef hin filattu, hin filatamtu. Kabajaan isheen argattu kan abbaa manaa, ilmaa fi obboleessa isheetti rarra'a. Yeroo rakkoon argamtu garuu mareef haadha manaatti dura fiigama. Eega dubartiin Oromoo gaafatama ishee ilaalu bakkaan geessee isarra dabartees kora yookaan walgayii gadaa irratti yaada ijaaraa fi biyya guddisu laatte mootummaan dubartii karra cufaatti oolcha jechuun maali? Dubartiin Oromoo yoom hiree mootummaa fudhachuu argatte? Hanga har'aatti mammaaksa kana kan dhugoomsu qormaata isaa hin argine, kan soba ta'uu isaa mul'isu malee. Dhaloonni haaraan ilmaan Oromoo akkuma jalqaba jenne akkaataa hawaasni Oromoo dubbii itti ilaalu kan baran tokko mammaaksaani. Waan ijoollummaan dhaga'ame jireenya guutuu namaa wajjin deema. Kanaaf mammaaksi tuffii agarsiisu dubartii irratti mammaakamu hedduudha. Sirni abbummaa akka dubartiin cunqurfamtuuf guddaa hojjetee jira. Bara baay'ee akkuma kanatti daddarbaa waan dhufeef dubartiinis akka of tuffattu godhee jira.
Dubartii qofa utuu hin ta'in dhiirri hundinuu mammaaksa wallaalummaa irratti hundeeffame kanaan hidhamee jira. Egaa qorichi wallaalummaa fi cunqursaa maali? Deebiin isaa qabsoo qormaataa fi dhugaa irratti hundeeffamee barnoota kennu qofa. Dhugaa kana Oromoo sagantaa siyaasaa isaa keessatti akkaataa dubartoonni Oromoo cunqursaa kana jalaa of baasanii mirga isaanii kabachiifatan irratti qabxiilee lafa kaa'e keessaa tokko akkas jedha. Mirga isaanii eeggachuuf dubartoonni dhaaba akka ijaarratan godhuu sirnaa fi aadaa dubartii tuffatu balleessanii hawaasa walcaalmaa dhiiraaf dubartii hin qabne ijaaruu. Kana jechuun egaa dubartoonni dammaqanii yoo dhaaba ijaarratan waanjoo cunqursaa dhaloota irraa dhalootatti darbaa dhufe kuffisuu danda'u jechuudha. Kanaafuu kan akka jakoo naaf kajeelu hin jiru jette sareen. Dubartoonni jabaachuu qabu. Qabsoo jabeessanii kanneen ilaalcha dabaa qaban barsiisanii dammaqsuudhaan aadaa duubatti harkiftuu buqqaasanii gatuun gaafatama dubartoota dammaqaniiti. Bu'aan isaa guddina Oromiyaa ishee diinni duubatti hambisee fi kabajamuu mirga sabummaa fi eenyummaa waan ta'eef aadaa hawaasa Oromoo walakkaa cunqursee walakkaa bilisa godhu kana dhabamsiisanii aadaa dimokiraatawaa bakka buusuuf warraaqxonni hundinuu gaafatama qabu. Quncee jiidhaatti gudunfu jedha Oromoon. Qabsoo keenyaan dhaloota haaraa mammaaksaa fi aadaa tarkaanfataa irratti guddisuun ammarraa jalqabuu qaba. Yeah.